بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي هدانا لهذا الدين وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، صلى الله على أشرف المرسلين يرجم رحمة إسان هندا جعلا ربي نبدا افتردف رسولا. صلى الله على أشرف المرسلين يرجم رحمة إسان هندا جعلا ربي نبدا افتردف رسولا. بسم الله جنة كان كرابونه ربي موتي هندا نسوم فارسنه اندغتو رفو كواسن دوكنه هندو ماني أرغا وانوتي هجنه ربي تيركنه سوم سوالا نبدافته أردو رسولا. السلام عليكم ورحمة الرحمة سنفاقو سلام تنبولما نبدأت ربين كراوا هندما كبدون ددني يا إلمان دما كراسا ردما هردو فرسولا نبدأت هردو رسولا. Ergaan kiyarra yoo isinaaf gahe kalamaan barreesse tarreen kaa'e dubbiin sabanarraa kan dhumu yoom tahe irrumaan tuttuqa hanguman danda'e xiqqoorra haasahe keessaa bahuuf yaala nu badhaafte hordofuu rasuula. Kuno karabu'e fedhuma keetiini arraba koo tolchi narraan jallisini arrama dubbadde borunan gubini tolchi naaf bareechi. Rahim ya Rahmani guyyaa bullaa dhufu fuula kee hundini kophaatti na baafte nan gube ya Allah nu badhaafte hordofuu rasuula. Najaasi kadhannaa mootii dachiibsamii kiyya jedhe kan siin falmu kamii dandeettiin qabu barilmaan aadamii dilii keenya hundaa nutti araaramii barnu qubsiisime jannatun na'iimii abbaa murtii dhugaa barsiitu hakiimii abbaa murtii dhugaa barsiitu hakiimii nutti araaramii لا إله إلا الله نبدأت هردفو رسولا. مالتنا مغبا ميك ربيتي مالتنا ميدا أكا خالقاتي يومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يوفيت بندو قرآن لاليتي سورة الفجر دا تقدمي جافة برايا النساتي ميبنا دواتيس والومان لالا نبدا هفت أردفو رسولا. كان جنة كان ميأتي دبرا سني يادة تشيسا واي قدان سارا قبر مانو ياسي عالم مررا كامان بيا ورما قلبين بيا جرا عبدي دان جرانا كنا دربا نرا ميمال تنوف دبرا ندبر سجرا ميمال تنوف دبرا ندبر سجرا قبتا جرانا تني بيا لا نبدأت هردفو رسولا. صلى الله على أشرف المرسلين يرجم رحمة إسان هندا جعلا ربي نبدأت هردفو رسولا. صلى الله على أشرف
Rabbi nu badhaafte hordofuu rasuulaa. Biyyaan baateenyaa fagaanne biyyarraa way jaalala biyyaa yoomuu wal agarraa. Hubanne cincofne teenye halaalarraa haadhaaf abbaa keenyaan yoomuu wal agarraa. Isaanis ni booyan innillee ni booya way jarraa silaa wal agarraa. Obsaame yaa bulaa nu badhaafte hordofuu rasuulaa. Salaamana jedhiin haadhaaf abbaa kootiin haga soo jiraadha nagayaan hundumti. Siyaanu salaala hireen kan rabbiiti kaan wajjin jiraata kaan ni fageessiti fagaannu sinafnu fedha rabbichaatiin numa wal agarra bal'oo gubbaarratti ni darba abdannaa jedha inshaa Allah nu badhaafte hordofuu rasuulaa. Biyya bahuun keenya rakkoo fide nutti sare maytaane wallahi barnutti hidhima nuun jedha kan nu arge marti mataa qaqqabanne fuuldure namaatti. Qofalleen taphannu akka ilma namaatti salphanne xiqqaanne duniyaa kanarratti ni darba abdannaa. Jenne inshaa Allah nu badhaafte hordofuu rasuulaa. Alaaf biyya keessa rakkoon nu jabaate jiru jijjiirannaaf ijoolleen biyyaa yaate dhiyaana qurxummiif kan baaraataate gariimoo hambise kan achirraa hafte Yamaniif Suudii jidduu kana dhumte oduunni Suudii waan isin dhugoote dhumne waa hin hafne. Lafeen keenya tuulaa nu badhaafte hordofuu rasuulaa. Sallallahu alaa ashrafal mursalaa ergamaa rahmataa isaan hunda jaalaa. Rabbi nu badhaafte hordofuu rasuulaa. Sallallahu alaa ashrafal mursalaa ergamaa rahmataa isaan hunda jaalaa. Rabbi nu badhaafte hordofuu rasuulaa. Wanni nan dubbadhu yoo xiqqoo siif ife dhiiraaf dhalaan keenya mee gaggaaratti hafee saaruu kan daame addaan baase lafee hin dhufaasoo eegganna akka beenafee. Aadaaf abbaan jedhaan silaan dhufuu hafee qalbiin isa eegdi takkaan beekuu rafee jedhan nurraa ture mee yoomuu magaalaa nu badhaafte hordofuu rasuulaa. Keessa kan shamaraa rakkoonni jabaatti karaa dheeraa miilaan adeemuu keessatti rakkoo si mudatu osoo hubanneetiin silaa gadi hin baafnu barhula manaati gurgurre intala faayidaa yerootti wakiilas waan qabdu barkoo baay'isiiti maaltu mala dhiiroo. Rakkoo kana laalaa nu badhaafte hordofuu rasuulaa. Dubri biyya baanaa baddeetti hundumti jechuu kiyyan baanu hubadhu sirriitti. Kana daba qabdu sofeegdus ni jirti kan qomarraa qabdu sodaa rabbichaati. Kan qomarraa qabdu sodaa rabbichaati kakkanaas ni jirti of eegduun intala nu badhaafte hordofuu rasuulaa. Yaa dubra islaamaa dhaggeeffadhu marti gammoo mudannee gabbaate alatti of eeguun dirqama akkuma taatetti dhaamsa nabii keenya dhaggeeffadhu marti. Rabbii kee qabadhu akkuma taatetti sodaa rabbii keenya waa hundumaa caalti sodaachuun dirqama gooftaa rabbal aalaa nu badhaafte hordofuu rasuulaa.
miilaan deemtee dhaytee biyya rabbaatti rakkoo baga dhagdee lammaffaa rakkatti gubattee jiincoktee diinqa madaamiitti martuunu mammaraate ganga guddaatti sinirraa haa buusu mootiin alamaati satti waan jabaattu ni laaffatti marti hunda harkaa qaba rabbiin keenya tolaa nu badhaafte hordofuu rasuula kan biyya arabaa rakkoonni ulfaata halkanii fi guyyaa mana keessa kaataa Rakki waa hin jiru meeqamtaati laata fuudhii fi deebisiin amriin ni ulfaata meeqaatamii meeqa kan ta'e maraata lakki waa hin jiru akkamtaati laata meeqaatamii meeqa kan ta'e maraata meeqaatamii meeqa kan ta'e maraata meenurra dabarsii Rabbi ko ya Allah nu badhaafte hordofuu rasuula sallallahu ala ashraf al-mursala ergama rahmata isaan hunda jaala Rabbi nu badhaafte hordofuu rasuula sallallahu ala ashraf al-mursala ergama rahmata isaan hunda jaala Rabbi nu badhaafte hordofuu rasuula osoo kana ta'e silaa waa bareeddi osoo dhumte jireenyi keenya hundi ati ni dandeessa nurraa guuti abdii sitti waan jabaattu Rabbi yaa samadii ati ni dandeessa nurraa guuti abdii nuuf guuti muraadii Rabbi keenya tolaa nu badhaafte hordofuu rasuula bakka teenya himnuuf akkatti himannu dhabne maqaan isaa mi akkamaa goonu garuu Rabbi keenya abdiirraan kunnu Isuma eegganna hanga gaafa argannu Rabbi keenya tola abdii sirraan kunnu hanga gaafa argannu garuma kee laallaa nu badhaafte hordofuu rasuula kan kanaan dafide barakkina keenya maaloo nu jijjiiri ati Rabbi keenya biyya nu deebisi maaloo dubra keenya dubra qofaa miti wayyaa dhiira keenya biyya nu deebisi ati Rabbi keenya hunduma isaanii mee yeroo dhiyeenya biyya nu deebisi wayyaa Rabbi keenya sitti waan jabaatu martuu siini malaa nu badhaafte hordofuu rasuula yaa obboleewwan koo xumura dhihaadhe kana biraan darbu asitti dhaabbadhe Rabbiin naaf guutu waan isa kadhadhe abdii biraan qabu ansuman abdadhe fuula kee dhaabbadhe si qofatti madde mi'ati naa guuti waan ansiin gayadhe suman abdii qaba Rabbi kiyya tolaa nu badhaafte hordofuu rasuula sallallahu ala ashraf al-mursala ergama rahmata isaan hunda jaala Rabbi nu badhaafte hordofuu rasuula sallallahu ala ashraf al-mursala ergama rahmata isaan hunda jaala Rabbi nu badhaafte hordofuu rasuula sallallahu ala ashraf al-mursala